Wallaahi dhugaa jirtu jiru dhugaa jirtu haasofnaa. Laa nama qaqqaanfannee faana akkana moggaddeefnaa dubbiin qaanfatuu qottee jirtu obboleeyyan kiyya. Wanni anamma intala akkasii galateessan hin jechu. Maaliif hin jenne kan inni dhadhaabu waan namatti. Mina garrani suuruma shibcha akka dubbisanii intal janii irraa haasa mee ani gize gize anileen dhalaadha garuu dhala ajaa'ibulleen gaarii miti. Nama tokko gize fiiti fiittachiifan ifaa ofirraa dhaamsanii irraan bareedu. Bareedaadha dhuga. Ifaa dhaamsaan jiranis ifaa dhaamsaan jeen fuula agarsiisina. Maaliif ijoollee akkamitti An akka kiyyatti ni qaama hidhatanii agarsiisanii. Eegaa maal goona? Garsiisuu argana oolle. Fedhi qabnaa ni dhumna. Akka hin tuune qaama hidhatu. Maaliif dawa? Maaliif beela nuti? Obboleetti yoo yoo akkas hin taane akkas ta'uu jira. Dhiisaa jennee dadhabne furmaata lafa kaayyannaa inni itti jirra marii. Hin dhiisan gaa. Afaan Oromoo kan Namni haasofne dhiisan warri waan akkasii dalaguu asumaanuu afaan Oromoo kan dubban. Yaada kana kadhattee feeti. Ee afaan Oromoo kan dubbanne Yaada afaan kana biraa adda. haasawan. Yaada kana Yaadni nuti hayyee. qabnu namni waan akkasii ol ba'ee viidiyoo waan akkasii dalaguu afaan Oromoo kan dubban. Ammallee bara afaan Oromoo biyyoon afaan Arabaa haasofte. Afaan Arabaa. Akka Oromoo ta'a akkasiin Oromoo taate akkamiin beektan dubbisi. Lakki ati Lakki, dhiira namoota- dhiirti ta'e keessa Oromoo tokko gisee na aarsiti. Dhiira dhalaan irraa haasu dhiirti faan akkamitti gabaatee dhala irraa haasutti. Dhiirumaa mi kanurra galtan. Rakkina isaaniiti. Wallaahi an Dhiirtuu ni dhiira mirga naarsee fiigee. hoggas yeroo san siraawoliin seene jettin araba jummaadha yeroo guyyaan girgirii ajaa'iba keessa jira sanii kunuunse garuu namni tokko tokko faaniin osoo hoggoo waa gisee hagan takka namaa keessa hagan takka fidee haatuun ni bareedaa ni beekta. Dhiira Dhuga. iddoo sana nama irratti duulaa jiru dhiira malee dhalaa miti. Dhiirti Dogoggorri haqa ilma qabdi. namaa ta'ee kan Maaliif? dogoggorrilleen hin jiru isarraa akka dhabdeera deemte malee oduu isarraa harka argatte dhalaan ta'e jalaan deemtu dhiira ta'e irraa harka argatte. Dhuga. Dhuga. Dhiirri Dhiirri ta'e fuula dhabdee kutte. suurarraa fuula dhabde malee dhiirarraa dhabde malee akkam baatu abbumti fedheewu. Dhiirri ta'e ta'e Oromootti si diina Abbummaa fedheewu maallaqaati. Banne rakkannee siin jenne rakkanne isa siin jiwa malee miti. Ni Dhalaan rakkanne hogga dhugaa isaan dhiira ta'e irraa heerumtee rakkanne. xiqqishuu hogga mataraa dalagatee dhalaa janaan jedhee dhalaan isatti isatti seentee itti buutu xiqqoo wajjin turan takka dhala irratti oofa takka telefoonuma kana ishiin deessa akka nama bareedutti. السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Obboleessa salaam jettee waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Moo maaliif seentee? Inni maal seena siin Maali sabsabaa akka dhalaati. hatta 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 seene isa duuba osoo isin waan keenya dubbattan dhiifnee cadhibnaare duuba waan isin irraa haasoftan kanatti. Anama viidiyoo akka keetii kana nama lakkisaa hin tahan. انزل. لا لا. Inzi انزل انزل. Inzili dhala malee tokko dubbanna. انزل. Mee ijoollee Nuti dhalaa isaa isin qofa malee furmaata ceebuu hayyachuu qaba. nuti kasanuu ceebuu Rakkina keenya rakkina keenya rakkina keenya nu furmaata itti fidata. Waa'ee keenyaa naasee warra dhiiraa. Naanii ibsaadha. Fuullee dhugaa dubbadhu jetti bara. Fuulleen dhugaa dubbachuu jirti. Haqa amma kenna wallahi. Anam akka akka hayyatti dhugaa dubbachuudhaaf an akka fuullettoo taate akka fuullettoo taate yaani ilmi namaa ni dogoggora buufee taanaan ni dogoggora dogoggoruu hin danda'a dhalaan jechu dhalaan jechu dhalaan qalbii isii gadi ammas fedhiin isii 75 immoo 78 taate akkana kanaafuu fedhii haalaan qabnaa 75. duun qabnu dhalaa dhiira teenya irraa akka gara dhabnee akka gara dhabnee jirra an akka mataa kiyyatti suudiin heerumuu hin geemu suudii maal fiddan suudii heerumeetuman igaala irra kaa'ee habiibii galbii ayyubii jeeni viidiyoo asirra fidu ta'a. As baafnaan siidhumatti egaa Oromoon kutaatii xiyya fursee arrabsiti as hin baasi. Danta irraan dalagu Oromoo irraan dalagu Oromoon akkaataa akka gara heeruma irraa dhabe waan taateef an amma suudiin heeruma. Wallaahi yeroo wallaahi maaliifuu rakkanne irraa Oromoo irraa rakkanne dhiirti dhiira caalaan jirtu amantii islaamaa naqaa rasuul godhadhuma assalaama. Kan hin godhuu qabdu raahaa godhuu qabdu bakkaati. Jireenya kan kee Oromoo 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 qabri si hojii seenti laa qabri si hojii seenti waa kabajaa sii goote siif dhimmamte qofa Oromoo keessattu. Ani meeshaa kiyya qabsoodha dirree qabsootti godhani qabeenya Oromooti laa qabeenya kiyya ka dhuunfaa kiyyaati. Maaliif qawwee taatee hawaasa tokko bilisa hin baaftu. Kun mataa kiyyaan Tumaashee bilisummaa keenaa laale gonfadha. fuullee teenya kana. Tumaashee keenaa fiti hojii ana. Wallahi siif ilaala wallahi. Wallahi siif ilaala araba hirmna. Hayyaada kana akkana qaba yaada ishii maal qabdan. Assalamu alaikum Laafee warahmatullahi jira yaadni wabarakatuh. kee kun dhumaan. Waalaikum salaam Waalaikum warahmatullahi salaam. wabarakaatu. Sitti argadhe Warri sitti bira. maal kana hayiriin qabu kuniiti. Mee maaliif jirtan maal jettan? Furmaatas kan doktor, furmaatas kan natama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم Yaa كلي. Inzil. Inzil. Inzil, inzil, inzil kun dhimma dhimma dubartootaati. Inzil, inzil. Ati irra faatee bitti Dhiirti islamicha maaliif? hodhatina siin jee. Haadha kottaa seenaa furmaata kottaa. Dhimmi dhimma faateetii hottaa ceemuu uffadhaa faateen hundi yaada hannan daadhaa himadhaa ramuu rakkoo teessanii formaata irratti kennan. Rakkoo teessan Oduu nam tokko irratti rakkoo hin teessan duulu. isiniif furra. Ee booda rakkannee nagaa fayyaa iyyuurra. Waan irra jirtan addaan naa baasaa san booda inni kan na dhaas taata. Obboleetti yaa hudduu teenya bangaalii bira ilaal nuti mana teenyus fedhii qabnaan shakarraa. Yoo gartee bangaalii bira deemnee bangaalii viidiyoon garsiisne shakarrees ol nu baahaa jirti hudduun teenya. Oromoonis yoo nu agarte ganu bahani yoo takka kana tuqallee nu hima. Kanaafuu rakkannee jirra bakka ittiin fedhii qabnaa jiraachuu dadhabne furmaata lafa kaa'e. Eeyyuu. Bangaaliin ol nu baasaa, Oromoon immoo nu himaa. Nu himaa. Ol nu baasa bangaalii isaa. Oromoonis ol darba bangaalis ol nu baafti. Yoo Oromoonis torbaan tokkoof diina heerumne keenya. Torbaan tokkoofillee yoo fedhii teenya isaan ofirraa cabsuudhaaf heerumne miira amat tokko nurratti dhalabata maallaqa amat tokko nurratti dhalabata. Nuti immoo humna nuti rabbiin nu da'iifa nuun jee uummata da'iifa miskiina. Duuba humna qabaannee waan san godhuu hin dandeenyu carraa laallachuu hin qabnu carraa itti fuudhuu illee hin qabnu carraa mana san keessa ittiin buluu hin qabnu rakkannee jirra furmaanni maalidha? Asirra mari'anna. Yaa Rabbii furmaata namaa laatu furmaata nu laati. Furmaata gaa jechuun numaatu laallata beeyta. Dubbo gaafa Oromoonis na aba keenya taatee Bangaaliinis na aba keenya taate takkitti karaa Arabaa kana mokkorru. Ayyee ati kamii olii mijaala godhii rakkoon qabu. Mee ati kamsi akkam yaada kan kee kanadhu akkasi fakkaata kanadhu. Akkanatti Qalbii fakkaate. miti jabina wallahi wallahi na jabina wallahi nuti mana arabaa kana keessa nyaannee dhugna ni shakarra shakarri kaanyi hin qabu waan rabbiin kaanii ni je'e kun rabbiin waan nu keessatti uume himee beeka. Ah wallahi dhugaa keetti ni beeyta. Yoo Oromoo taate maallaqni nuun hafne yoo nuti dalagarraa gallee guyyaa lamaa sadii illee taatu biratti buune. Gaafa mana dalagaa jirru habiibti siyya akkam bulte akkam oolte nuun jee habiibti jee bilbila keessaan deemne kana gaafa nuti manatti gallee gartee xiqqishoo minaamin jenne jenne kostar jee fuula jijjiiraa jechuudha. Kanaafuu namoota yaada waan qaburraa ibsatee waan takka kaachuu qabna. Anillee yaada namoota dhufurraa laallaaleetiin boodarra kanna jechuu barbaadeeti. Hayyee mee waxa seenaa seenaa meeti maali furmaanni ati kadhatu seenaa. Akkam ooltan yaada gaariirra jirtanii. እርግጠኛ ቤንጋሊ sun ka viidiyoo baaseef yoona ጓደኛ Oromoo qaba beektee Oromoon kara birrii ittiin nyaattu dhabnaan akkanatti viidiyoo waraabiti naa erga jedheenitti malee Bengaaliin hin baastu. Oromoo tokkoffaa gizee mana dhaqnee birrii meeqa qabda boorsaadha siin jedha. Ijaazaayyuu baatee ati torban tokko bira teeche maal manaa gooti siin jedhee si manatti si dhiiseeti dhalaa biraa bira deema. Kana Maali hundarra Bengaaliin moo? Lala Oromoo Bengaaliin birriin Oromoodha malee Bengaaliin argattus dhabdus hoteela atirraa fi jirullee sii sabasabdee sii dhufti malee birrii sirraa nyaattu Bengaaliin. Dhuga. Dhugaa jirtu walitti himna. Oromoon immoo yoo atuyyuu ijaazaa buutee birrii meeqa qabda siin jedha boorsaa keessa ilaala dura osoo abaayaa sirraa hin baasiin boorsaa sirraa fuudha. Dhuga. Inuma rakkannee bar. Haraba yoo ta'e dagmoo amma fakkeenyaaf ati haraban fuudha jettee inni waan gaariidha. Tokkoffaa qabeenya qaba. Lammaffaa viidiyoo sin waraabu. Maaliif ofii isaatii jireenya isaatiif waan sodaatuuf jechuudha. Dhuga. Kanaafuyyuu Bengaalidha. Bengaaliin dhabamnaan Su'uudii arganne Su'uudii heerumuu qabnaan jedhan dhalaan biyya Arabaa jiru. Thank you. Akkas. Yaa. Haramni argame taanaan haala nuu saalan saninuu bakka akka waan gannatii seentetti haraba argatte taanaan. Bengaali ደግሞ ጓደኛ Oromoo yoo ta'e bira hin siqina. Oromoo hojii silkii kolii bilbilu taanaan bira hin siqina. Maaliif waraabii fidiiti birrii haganaa irraa fuunaa jedhan. Tonkolii barsiisa waan badaa. Dhugaa keeti. Oromoon galgala akka reeffaa sirra ciistee dalagaati dalagatteellee dafqaati mana harabaatti halkanii guyyaa dadhabdee sirraa fuutee nafa qaama keetiin taphattee ganaa galgala si wajjin gizee bulu duulaappii keessa viidiyoo godhee dhokfatee hanga feesitti taphataa bulee galgal kana gadhiisa immoo riyaala 10,000 hawwaltaa siin jedha. Isa qallabuu dhuftee ati biyya. Qallabuun dhufne jireenya mataa keetii qabda. Hin nyaadhaa nan dhugaa nan kaafadha. Isin galaa jira. Akkasi dhugaa. Nan nyaadha nan dhugaa Wallahi waan nan kaafadha. ni kaafannee dhugaa ni kaafanne. Wallahi ni kaafannee ni kaafanne. Amma oo'i tempineecharri hin jira. Ni kaafannee. Ni Oo'i kaafanne. akka malee dabalee waan jiruuf hin kaafan. Kanaafuu warra daabboo silkiidhaan mul'isullee daabboo teessan silkiidhaan mul'isuu manna gaarii wayii laalladhaa deemaati gizee gaalgaabeeti hojii seentan duulaappii fattashaa kaameeraa mana keessa jiru dura fattashaa zim jettanii hin kenninaa. Sa akkamitti akkami fattashaan kun akka mismaaraa kanaa jira kaameraan akka mismaaraa kana hundaa jira. Sani Feetumaan zara raga. laa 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 kuullee laal haramnu gizee bittu jechuudha. Kan akka dhoksanii laxxafan suni farramteet birriin ishiillee wuddiidha zim jettee hin gurguramtu. Oromoon teenya tamiin si hora abdiseete silkii kee takka jira kaameeraa riyaala 5,000 bitan takka. Ishii duulaappii irratti laxxafan balbala duulaappii akkana banan takko hin jiru. 5,000 riyaala Suudiitiin bitanii. Ishii laxxafaniiti ishiin haga sa'aatii 24 achi teechee waraabdi. Aya bitu. Ishiidha malee kan akkas xixiqqishuu sani argattee hin bittu Oromoon. Oromoo bita kaa. Amma Paakistaanitti dhuu kaameraa qabdu moo hin qabdu? Paakistaaniin dhibbaan dhibbattaan sittan himaa gwaaddanyaa Oromoo qaba malee Paakistaaniin akkasitti sin waraabu. Dhugaa kan itti irratti itti sii qabu. Mucaan saayiba Oromoodha qaba. Saayiba Oromoo laal waraabiti birrii irraa fuuna viidiyoo akkanatti fidiyoo jettee malee Xiyyoo sana amma namni Paakistaaniin hin Oromoo baatu. keessatti ni jaalata ture. Sii galee? Kanaafuyyuu gizee deemtanii haraba argatte taanaan immoo haraba koo gannatii seentaa sarraatanyaa si jala qaxaraa birrii fidi siin hin jedhu eessa deemte siin hin jedhu eessa oolte siin hin jedhu. Jaartii siin himu. Haramni amma fakkeenyaaf yoo kan jaartii qabu biraayyuu deemtee jechuudha ati. Jaartii teetittan bilbilee sii himamu waan akkanaa Itoophiyaatti naa gootoo jetteen fooqii 2 3 biti maan jennee sii bita maaliif sodaa isaarraa kan ka'e jechuudha. Dhuga. Maqaa isaa eeggata maqaa isaa eeggata dhugaadha. Maqaa Arabni isaa namarra sodaata. eeggatni sodaata. Kanaafuu ijoolleen teenya tadhalaa haraba argattan taanaan halanoo saalan jedhaa dhaqa sarraatanyaan si jala qaxaramtee firiijiin keessii guutuu kafana faashinii Wallaahi si dhugaa bitamee. daleedduu araba sii qaba daleedduu si kayee si mashruufa. Taa'ee danfa kan keenyaa. Wallahi dhuga. Wallahi wallahi arabni nama gurraacha ni fedha. Jiruu faranjii jiraata jiruu faranjii. Dhaggeeffadha. Wallahi kuulleen baay'inaan jira. Jina Oromooti jira akkanne rakkoota jina Oromoo dhiirti Oromoon hin beektu lilmee amata jaajaa jiradhaa dha'oo feetan. Lilmee amata jaajaa asirra seesa diratan lilmee eessa La la diratan la biyya la qullaa la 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 mataa nilmee bitii sittan hima haramni yoo irraayyuu ulfooftee daa'ima isaa akkana jedhee laala akka unqulaalitti si qabee sarraatanyaa 2 3 si jala qaxaree si guddisa. Paakistaan yoo ta'e diradhaa marfee. እነሱ ስሜት ማቀዝቀዣ malee Paakistaaniin heerumina. Paakistaan isin fuutu isin hin fuutu Paakistaan isin hin fuutu. Iska gizee bakka gizee isinitti Paakistaaniin hin ulfeessitu siraa maaliif seete waan akka hin ulfeessine simmeetii isaanii ajjiisuu san liqimsan Paakistaanii. Yes. Araba araba heerumte amma Suudii heerumte irra hojii. Usmee wallahi seeraati ni jira. Rabbiin jira simmeetii dhiiraa ajjeesaati amma dhiirarraa ulfaa'uun barbaadin birrii 45 immoo akkana hin bittaa dhiirri harabaa isuma waan akka isaan hin ulfeessu. Usmee yaa ijoollee Oromoo Akkamitti seenaa? Dhiirri nyaatu jiraan abboo viidiyoodhaan hojjedhee isinii gadhiisa mucaan kiyyaa dhala magriibii tana gisee fide isuma nyaata. Akkam Akka jechuun garaa godhanii Garaa hin godhu simmeetii isaa ajjeesa. warahmatullahi wabarakatuh. Waan silaa ilmoo ta'u sana ajjeesa. Simmeetiin isaa yaada dhaqee keessatti dhangala'a malee ulfeessuun hin danda'u. Ifa shalcha. Intaluma bareedaadha. Duuba siin warra bishaan dhiquu dhaqee malee siin kaasee Dhiira jira. Oromootti fannoo qaban sila. Dhiirti Oromoo san nyaattu bara. Kuullee dhugaa Wallahi hayyaa. bareeda. Wallahi. Wallahi Oromoo Dhiirti Oromoo akkam nama goote beekti. Dhiirti Haya. jaartii kiyyatti kana ilmoo akka jedhamtu barbaadan re'ee ishee dalaga irraa galte. Kaniinee bitee Naagiree tokko ani fixadhee tan bahaa kuullee amma intinaa jechuun hojii dalagaa waan deemudha hedduuf dubartii teenya yoo dhugaa walitti dubbanne jechuudha. Tokkoffaa biyya kanatti tan kenninu muxxee teenya. Dhiifama naa godhi kullee mana kee keessaa adaba keessaallee baate naan hin jedhini. Muxxee teenyatti kennina nu biyyaa kan dhufnee fi tokkoffaa birrii argachuudhaaf. Riyaala 2000 akkanatti madaamin nu arrabsaa kilooriksiin harka keenya balleessee fuulli keenya nyaataan kan ka'e buguriin nurratti bahee riyaala 2000 isaa kenninee daabboo teenya isaa kenninee mee meeqa taaniif dandeenya yoo nu ulfeesse ashaaraa irratti nu gata. Inni eenyu deebi'ee arrabsama? Kan ulfeesse sana osoo hin ta'in kan arrabsamu anumatu deebi'ee arrabsama. Birrii kiyya kenne qaama kiyya kenne deebi'ee immoo arraba fudhadha. Dhugaa keeti wallahi wallahi dhugaa. Dhugaa. Mee kana intinaa jedhaati yaada dhalaan Oromoo maaliif birrii itti kenna? Rabbiin kana uume na mi'eessee kana uume daabboo tana layyatti godhee bar haramni bar kafalee si, si godhaa bar birrii sirraa fudhateeti miti. Dhuga kafalee Kanaafuu si godha wallahi teenya teenya maallaqa hojjette kan dhibba lafa gadu na itti maallaqa hojjette kan maallaqa 2000 baatetti irra geenye. Dhugaa ani qaldii keessa dhugaa Dhuguma. dubbachaa jira qaldii seenaa. Wallaahi qalbii seenaa xiyyan abbaan fedhaa qalladuu qalbitti hin jiru wallaahi. Qarshii 2000 Dhugaa keeti wallaahi daabboo seenaa. xiyyarra ka'ee kan naannoo heerume taanaan 2000 fi daabboo 2000 fi daabboo akkasitti kan akkas Yaa malee fudhatu daabboo qofa nyaatu. Mee mee kuullee mee dhugaa haa dubbannu dhalaa harabaa takka durbummaa qabaattes hin qabaannes gabbaroo kafaluuf meeqa kafalaaf 200,000 kaffaleet ishii fuudha yookaan 100,000 kaffalee ishii fuudha. Lammaffaa kafana ishii bitee da'aaba ishiidhaa bitee manatti meeshaa guutee kuullee argitee jiraatte gizee isaan wal fuudhan. Manatti meeshaa guutee fi akkasitti mana ishii teechisee ofii dalagata. Mee Paakistaan ilaali ofii isaati as dhufee dalagatee jaartii ofii biyya teechifata. Beengilaadesh ilaali ofii dhufee dalagatee jaartiin isaa mana taati. Ta Oromoo biyyattis ishii dalaga biyya kanattis halkan ijaazaan dhufti salamaa bulti. Ganama hin deemti mana harabaa akka dugdi citeen fooqiif daraja ol baatee gad deebiti. Maali keenya bichaan Dhugaa keeti wallaahi dhugaa keeti rakkanne wallaahi rakkanne rabbi sodaatan nama Maal sodaatan sodaatan miskiinatti? Nuti immoo uummata da'iifa rakkanne wallaahi rakkanne obbolee kiyya rakkanne ijoollee teenya ta dhalaa tanaa takka haga misqaala zarraatti qishoo hin jeju'an. Wallaahi dogoggorri isaanii xiqqoo manatti hin dhaga'amu maaliifu ni rakkattee goote miskiintitti rabbi ni rakkatte fedhiin uumama. Ammoo dhiirteenya nuuf hin beektu nuuf hin hammilatan waan takka takka illee nurraa hammilatan dhiiraa keenya fuudhan nu xureessan gatii nuuf hin laatan si galtee kanaafuu an dubartii yoo akka feete taatellee rabbi didii si araaramuuf malee hagan takka hin jechu wallaahi miskiina rabbi wallaahi miskiina rabbi hin jechu wallaahi miskiina hin jechu kanaafuu dhalaa miskiina ni rakkattee gooti malee quuftee baalagummaa sharmuuxummaaf hin gootu. Haasawame. Ni beekta. Waa maallaqas nyaadhamneeti. Teenyaafis nyaadhamne. Warri Maammadoo Suudii jala jirtan bayyanadha. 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 Maallaqa keessanis kennitanii. Ofiifis Waalaikum salaam. dhukkoytanii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhuga. Khalaas maallaqa keessa walii qabadaadha. Galaa Maammadoo biyyaa yeroo gisee asii galtan Maammadoo biyyaa yoo maallaqa itti kennitanillee maallaqa san ittiin dalagin fida ati mana ta'e isaa jechuudha. Maammadoo Suudii warri Maammadoo Suudii jala jirtan bayyanadhaa ka jala jirtan illee yoo feetan yoo itti laalaadha rafaa itti laalaadha hin cinqamina. Wallahi Duuba dhugaa haga kana. Haga ayyee silaa galtee heerumta haga jirtu yoo fedhi qabda akkam taata rakkoon tanaa barra. Haada mushkila Kanaan kanaa barra rakkoon. kaniifuu dafnee ofirraa galuu Kanaan nu wayya. rakkisa. Laal biyya tanaan dhiiraan baafnu waan namaa nyaannaa guti nyaannu guyyaanaan hin nyaannu. Duuba fedhi qabnaani shakarraa akkam taanaadha. Kanaaf bar furmaata halaannu. Nu malee dubbiin kun nama biraan qabdu manguddoon dhuftee nurraa haasootu hin jirtu. Maammadoon isin ilaalatu as jalaa yaa faaxeetti sheer sheer godha. Bani Sheer Maammadoo walitti yaa. Kota faatoche kota seenaa faate yaada raas kannada. Salphanne kota kota. Salphanne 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 kota salphina keenya kanaaf shaffannaa kota. Dubbiin anumaafisi nama birootii miti. Anumaafisi fedhii qabna nyaanne duudha. Cooma nyaanna mana arbaa teenye jireenyi qaalee hin dhageenye. Fedhiin nu dabalaa jirti. Dhiirteenya nuuf hin beektu. Salaam alaikum. Adagaa keessa inni jira masmara diimarra dhaabbannee jira Waalaikum kota. salaam warahmatullahi Qaanii miti. wabarakatuh. Warra dhalaa malee dhiira naqu dhiirti irra baarlamaan keessanii miti ka dubartootaati. Hayyee sabboontu Duuba yaada kana dhufu. Furmaanni maali jettee yaa hullee teenya? An furmaanni tokkoffarratti ifaa dhaamsachuu fuulan garsiisina. Fuulan garsiisina. Fuula lakkee hin qalladin an kofli an kofli nan dhufu wallaahi wallaahi kofli nan dhufu kofli nan dhufu wallaahi kofli nan dhufu an ijoolleen teenya xixiqqishoon tun namni boru dhaluuf ta'a. Kulle, salaam Viidiyoo raawwatee alaikum, lakkisuuf jira. bareedduu teenya. Waalaikum salaam. Haye. Mee yaada kana Kulisha salphanne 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 dhugaa jette salphanne salphanne yaa geelee tiyyata duratti. Yaa nama kiyya salphannee Salphanne jirra. wallaahi. Wallahi salphanne ani amma Feesbuuka seeneetiiniin wallahi laazim sun obboleeyyan kiyyaatu tun gara kiyyaan na biraan jira wallahi rifadhee rifadhee hurkaan tun asoo akkana xabna raayyetutin Feesbuuka keessaa utaalee dhufe amma. Maaluma akka share godhan uummanni keenya hoo? Maali waan kayrii share godhaa jirtani uummata keenya wallahi salphanne wallahi akkuma kulleen baanu mataa gubbaa gadduune. Uff, yaa rabbi akkuma taana. Kanumaafuu yaadni kulleen jettee annaa taatee jirti. Obboleeyyan keenya yoo obboleessa keessan yoo adee ilma adeera keetii ta'e qofa yoo fira kee kasitti aanaa kee kasitti asaane ta'e malee fuula keessan hin garsiisinaa khalaas. Dhoyfadhaa gizee namaa wajjin iimoo gizee haasoytan gizee miseenjera haasoytan. Please wanni tun nuti deddeebitee jirti bakka khalaas gahee jira roorroo roorroo nu baay'attee jirti amma. Cufadhaadha baxxaanaa keessa keessa seenaadha if ukkaamsaa fuuleef hin garsiisinaa khalaas. Fuuluma keessaniif hin garsiisina abbaan fedhe Niqaaba hanquma jedhama. feetanillee yoo amantan. Wallahi salphannee jirra salphanne. Wallahi salphannee jirra obboleeyyan. Yaa Rabbi nu Uff, yaa Rabbi kiyya dhaqqabee taawwamaan dubbadullee. Wallahi fuula keessan niqaama hidhadha. An duraan beetee niqaamni kun kan islaamaati. Islaamummaa xiqqeessuun gaarii miti jeeti yaade fuula keessan hidhadhaadha takka fooxaa akkana hidhadhaadha. Akka qaamna keessan hin beekamnetti dhugaa rabbi dalagaa rakkoon qabdu. Yaani itti isin qajeelchuu kiyyaa miti Oromooti jira. Laal dilii teessan rabbi isiniif dhiisa. Ilmi namaa dhiifaman beeku. Shiyaalii Sufiyaanuu ka Tooybaa deebi'e kun amma guyyurraa fidanii isaa jirra. Madaa isarra soogiddararraa jiran. Maaliif Oromoon dhiifaman beekti? Oromoon rabbi sodaattu nama sodaattu ummata amantii islaamaa qabu ka caffee fudhatee laga yaa'u. Ummata kana Oromoon rabbi irraan zigaalan silaa rabbi irraan zigaalanii inni sujuudanii malee caffee fudhatanii lagatti hin yaa'an. Ummata rabbi sodaannu uummanni Oromoo kun yaa Oromooti gara isinitti hima. Fuula keessa shaffaradhaa waan guutan godha. Rabbiin gara laafeessa isiniif araarama. Dhuga. Akkanaan jira akka kiyyattu. Dhuga dhuga wanni ati jette. Mee mee warri warri kanaan mormus ni jira kullee amma akkanaaf ati jenne kanaa biti. Warri dhugaan ni amanna jettaniis obboleeyyan meeshinii shamarran keenya kan nadhaa nuti kun obboleeyyanii waan akkanarraa dhugaa rabbi kan nadhaadha mee akkaaniin an tahe maaliif obboleettiin tiyya sun hin taane jechuun sin dandeenyu beektaa. Akka kana akkaaniin an shaaxiraa kanatti obboleettiin tiyyas maa shaaxira hin taane jechuun numa hin danda'amne jechuudha. Kanaafuu hodduu takka dhugaa rabbitti roorroon tun nutti deddeebite obboleeyyan keenya nutti deddeebite inni salphanne ni qaanfanne haadha teenya biyya teenya keessa nurraa qaanye ummaan teenya yoo akkasin nu garte maal nuunaa jettu. Ni salphanne intalti sunis kanaan narra dhufa. Ta biyya jirtu suniif mee ilaalame obboleeyyan nuti dhiisaame lukkuus quufne asiiraas quufne bakka halas akka taanu dhabne maammadoonis maallaqaan nu maraache heerumuus kaakam heerumnaree waama heerumnuus hin agarre kanaafuu uummanni keenya kasaaraa guddaarra jira yaa obboleeyyan keenya mee jaamee waan jettamme an qaamni keenya akkana na oolachuu jira. Ni beekaa bare bakki tee hiqaama uffadhu jettan sani hiqaama bare nama tokko ka wajji haasawuu feetu gartee kasitti wajji haasawuuf marii qabdu niqaama irraa uffatta. Kuni bara amma miciyyoon gara miciyyoo yoo deebine fedhinnuma ishiitiin viidiyoo sanuu bara yoo sirra ilaaltan ifiif waraabdee bara irraa waraabna fakkaate garuu akka an viidiyoo sirriitti ilaaleetiin jira. Kanaafuu nama wajji haasawinuu fi bakka gartee nama wajji haasawuu qabnu. Gisee haasofnu hoo if eeggataa deemuun bareedduudha. Alaa kulli ta kuttee bagaa ta ganaatiif adabaa jette Oromooni. Wanni kute kute silaa Oromoon hin dhiiftu, bakka si gartetti qiluu gootee mataa keessa dhoyti waan ta'eef, nama wajji haasofnuu fi nama silaa wajjin haasa'uu hin qabnellee laallachuu qabna. Haga yoom kunuuti amaturra, yaani adada baatiin oowwaa dhufturraa, wallaahi hay qoy maal jechuudha, wallaahi tokko je'ee shamarran tokko je'ee meeqaatu maqaan nu badaa jira. Shamarran Alaa. keenya nama wajji haasofnullee laallachuu Alaa qabna. bas. Waliigallee Hagi walad. nama wajji haasofnu laallachuu qabna. Silaa Eenyu akkasuma wajji ture gaa'ee. haasofnu? Ijoolleen teenya ta dhiiraatillee hamaa koo yaa hamataa koo jedhe, akka fedheewuu ta'u dhiiruma teenya Oromootu nutti asaan. Ani Immoo ani mee ibsirreessa. ana asirratti ana asirra waa isin hin jiru. Ana asirra waa jiru. Ta duraanillee ijoolluma teenyaatutu saaxila, ijoolluma teenyaa saaxil nu baasee, ta immoo